قالتهم أنا سمعتوا خسني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديك أصدقين كمان سا أنكي زيدو ديك أنا تكاتيو ناسو خسواني ناسو في أمبراتي ميتي واني أرى دبچو فدمالي دوغان تينيا ماليف بدي دوغان أورمو ماليف بدي خانة يجون فكينياف ونمان أورمون هررجي الدنيا غوما أشيتي الدنيا أرى كعب دمالي نبيتني واحد دوجر وان هدو خام بيتي هنكب نوفنوت الله هنافت فكينياف بيتنا نمني أورو دفو السلام قافت دين السلام صار رافورني تي green card دي خندنيف permanent resident تيجو أشيبود أنا ما خنا فورني citizen أقولني ميري ترتيب سدين ديمن والله ترتيب خنا أورو مارجي جلاتن سورة نسيبين ما كذا تاني سنهم نمني توكو يو غوسجلو دفانيتي أبلو غوسنجل تي جان غوسا وليك أبيتي أمبيو أبلو غوسنجل تي جي نادعيا جان first step نادعيا دعيني جاني خاني ديمن أما توكو نما خنا كورتن مالف دفعي نخس مال لبي دفعي مال بلسه دفعي أما توكو إيجا كورتن بودا وليك أباماس غوساسن أبلو غافة دبر نادعي سنسن أرجعن نادع برفت جان أما توكو كورتني مي يو بدين الرم ملته ilmo garar rabate garak abachu di de janin have cho asylum sa dinai te chu yo badin qaban nemo garasi qabanne jani khani de manammas amata lamaf lamada qoratan malle egan u khesa du fe akami hera sere khanya fudatehi jirenyi sa mal fakata wan jo qoratan amata lamagize fit amalle du fe wali qab ambayo abalu khanya khagafa dabre garan nada barfatan san arana dala jan यो बदीन रम मुल्लते गरज शफीते है जानी यो बदीन रत्ती मुल्लन ने मो सीरल ले अरकर दू जानी यरो संबर्चुमा फिदनी खानी थी जारती नमसनी बेमा फूटे अफानी दीप्ति इल्मा गुदेदा दादान देंगे नहीं मेरे खगुदी फता मो देमा मेसन गरगरु मन तकिती सन खने चुम्मा नादगे चुसन असाइलम में चुगाफत चोचु गाफी सीदगे ने जानी गरन नादे बरफत आंसन green card dechu akam fayda maniti na dala dechu sana mo citizen dechu stepin sadenu rafu da me bekha ani wan kana gafan biye jirun kitabati barres emmo werona fi assalama gafadun arke process kana rabbi na raga himbe khusandur asumatin itiruf emmo khenyi sanin ko bakap khana chala amalle like 2017 osan to ready city Profesor Asmaron fada wala garre Oromon torban in kabuje akasi miti barni kaban jen akamiti je gama baha kana qorateen jen hin qoranne nanje dubo oromo tema wali gal citan jen inni naannawa boorona qorateti torban in qabu beekan naannawa hararge kana mo torban afuri jira baati khes torban afuranu maqaa ibdan de qaba torban jechi jau takallama sadi afurshan jaha torba torbani wa marfa torba marfato chu torban achira kha torban dura dalota janini torban lamesa addesa janini torban sadesa gobana jani torban afuresa dukkana akasitti afronu maka qaban jen an kana kuban qabuje san qofa mitin jen gama hararge khanatti yero lakawon torban kunundi guyan torbanu maka ifdan de qaba فكينياف دلو تيجون توربان دراتي توربان درا كون توربا جنريف بيتو تالبوجي بوسن كوباجريس الكاجما وإنا إرفي جنان توربان درا جانيني توربان لميسا أديسا جانيني أديسو كون بس درا بس بودا أرويتا كرا سلبانا دريتي جاني جرتي توربان سديسا غوبنا جانيني غوبنا مي أردادوما كوربيتش روماسا روادا كدادنا أريري بلو باتي كده تلاقاو إذا هرر جون دكسي نجرتين أنجي نجرتين جين
haarettiin qorachuu qabaa jedhe. Wanni isin jechuun fedhe maal asirratti dhugaa fi abbaa barbaade gaa. Abbaatu dhugaa fi barbaade ta'a jechuun fedheeti. Leebila Oromoon dur irra turte ilaa irratti jenereeshinii keenya hin dhaqqabne. Ka isaan dura dabarre seenee garuu isaan dura hin dabarre. Arra nuti maal jechuun jirra? Kaan Itoophiyaa faristii jee lakki hin taane Oromoo faristii jaan lakki hin taane Harargee faristii jaa. Leebila kana Oromoon irra kutee ture duraan. Maali makiinaa takka yoo ooftu dhoqqee keessa yoo seente if dura deemuu didde xiqqoo if duuba deebiftee ammaas if dura dabarsitaa mire waan akkasii takka arge. Kalee Oromoon namoomatti amana. Ani namaa jaa Oromoon. Osoo akkana gadi hin buusin jechuudha. Sandinnaani isin Itoophiyaadhaaf fudhadhaa jennaan lakkii aan Oromoodhaafi. Xiqqoo duuba siisee jechuudha makiinaa ammallee dura deebisuu qaba. Nuti Afriikaadha jennaa Afriikaa faristanneeti Afriikaa faristira dabarsinee bakka dura abbootiin teenya qabatte gartee namaa kaja'u achirra deebin. Ani namaa sadarkaa jiru maaliif hortee ilma namaa achirraa dhufaa mire yeroo lakkaawwate ilmi namaa walitti hin galu. Nuu hitti olii galee achirraa adami galaa mire Oromoo jenne Oromoo haxabbooti. Xabboo waaqoo daadhii uttee bittee walaabuu jillicha dawaarii oofaa sharaa haad rooboo doodii xabboo mormoor maamma warar waayif dhoodaa marrii galaan waado shankar iram jeebu battaan kanaubaan noobaan kanabiyyallaanuu nabiyyallaanuu kalamaak lamaa khayra dheerat kamakleel makleel anuk anush khashiis shiis ka adam kabiyyeeti. Oromoon akkana lakkaawwata. Sanaaf namaa jaanuti Oromoon namoomarra qabate jechuudha. Oromoon reefu waraqaa takkaan asirratti dubbisee waldiddaa araara maal ka jedhu. Dhumti lolaa irra fiinxeen lolaa araara jaa Oromoon. Lola booda araaratti amana Oromoon. Habashaan lola booda balleessutti amanti. Kanaanaa miti kajee qorataa biyya Ingiliiz ka lola Minilikii wajjin lola gama bahaa kanarra raawwatame hundarratti hirmaate Minilikii wajjin. Donald Smith jaani isaatu jedhe Oromoon lola booda araaratti amanti. Minilik lola booda balleessutti amanaa. Hawaasa san yoo moo'ee ni balleessa jenereeshina san. Oromoon immoo namni even wanni sin beeytan amma yoo namni lama wal lolee irratti walitti hin dirmatu Oromoon. Yoo irratti dirmachuu dhuftellee aboo dhiisaa kaa inni namaa miijaan. Inni namaa miti. Naannoo kudhufoo jaan naannoo biroo deete mutaa balau. Irra wal yaaman Oromoon immoo san hin qabu inni namaa miti hija dhugaa Oromoo tanaaf bahe wanni amma jechuuf fedhe maali leevilli keenya bikkiitti deemuu qabnu namaa kajoosa irra dhaquu qabna makiinaan dhoqqee keessa deegadi duuba deebisaniif dura ofuus numa jirti baga deebine Oromoo faristi irratti immoo namarratti deebuu qabna kan addunyaa wanni itti caalleen kalee assaayilamoo addunyaaf fannuu turte Oromoon. Karaa ambaree funta naa dhagayaa gara naa dabarfadhaa naa dhalaa isin hin jeessaniin jechuudha. Araar qaboos akkatti araara buufattu qabdi Oromoon. Naannoo Harargee kanatti namni amma yoo nama ajjeese ajjeechaan gosa sadii taseessa batteessaa fi dhima jaaniin. Taseessa jechuun namni lama wal lolee tokkotti yoo darbatee onni san nama biraa dhooyte. Tasa nama san dheemi leebila itti ilaalamuu qaba taseessaa jaaniin. Namni lama magaalaa waliin bahee akka nasiibaatti yoo ol lole achumatti haluun qabne jechuudha. Waan achitti uumamemi batteessaa jaanii battaluma waan uumame jechuudha. Leebila itti ilaalamuu qaba kunis. Dhima jaanii namni lama ol lolee na eeggadhu jee halkan buuca qabatee takka mancaa qabatee dhokotee gartee itti qophaa'ee nama sanatti haaluu ba'a. Dhimaa jaanii kan. Addunyaallee irra oomisha sadeen sarara ilaalaa jirti akka. Kunis keenyuma beekaa. Sigalte namni tokko yoo wal ajjeesallee akkaataa itti dhiiga baafatu qaba. Waan abbaa keetiitti siimu jira bee. Waan abaabiileen ta'e qabaachuu turteen siimu jira. Dhiiga akkamitti baafata. Sigalte namni tokko nama ajjeese tartiiba sadii qabaachittillee labii kafan imimmattii fi agaajuma jaanii jira. Labii kafan jechuun namni tokko yeroo inni du'e horii tokko qalanii nama saniin awwaalan. Labii kafan jaanii san booda taaziyaa ta'an jechuudha. Achi booda guyyaa 15 booda loon 15 horii deemuu hin dandeenye warra nama irraa du'e saniif fidan.
imimmattii jaaniin imimmaa warra sanii qoosuuf 15 kun achi booda baatii muraasatti qabataniiti loon arra dhalates akka takkaan lakkaawamaa fi 85 fidanii dhufan. Kana agaajuma jaaniin 85 agaajumaatii fi 15 imimmatti walitti meeqa dhibba gumaan nama tokko horii dhibbaa Oromoon achirra kaayeeti. Kuni qarooma abbaan kee halee qabaachuu ture ka'aate irra quban qabne jechuudha. You have to find a lot about Oromos. Waan Oromoo hedduudhaan hafa jechuu fedheetu wanni irra haasa'uu qabnu. Halee Oromoon akkamitti if beekaa yoo akka Oromootti fudhanneetu akkamiin naannoo isaa beekaa. Uummanni hoo Oromoo akkamiin beekaa waan jedhu ilaaluu qabna. Fakkeenyaaf an kan yaadadhu social study kutaa 7 gubbatti akka amma baasanitti jechuu gaafa anjolee achi gubba maal jaa Oromoon bishaan irraa akka dhufe barreessa. Yaada san abba bareefa barreesse barreessitoota uummata Habashaa jechuudha. Oromoonis an bishaan irraa hin dhufee jee aman. An bishaanuma irraa hin dhufee jee aman Oromoonis. Isaanis beekaati isaan negatiif godhuu fedhan. Garuu dubbiitu dubbii dhugaati dhugaa Oromoo bati. Rabbiin maal jaa Quraanatti innaa khalaqnaa min almaa'i kulla shay'in hayyin jaa. Bishaan irraa waa hunda uumnee jaa. Dachii irraa uumamee jette dachiin tun bishaan irraa uumamti. Oromoon akkitti amanu duraan dhugeeffata Oromootti dur waaqa tokkootu ture jaa. Waaqa tokko dur ture kophaa isaa. Inni kun bishaan uumee. Bishaan san walaabu ja'amaa maqaan isaa. Bishaan Waaqayyoon dura uume san. Walaabu kanaatu bakka lamatti bahee. Bishaan gubbaatii fi bishaan jalaa ta'ee. Bishaan gubbaa bakka sadii beeti qoloo ittiin Oromoon samii jaan uummanni Arabaa. Qoloo fi duumee ibsaa urjii fi kanneen waan hedduu jiru. Ta'ee hagadii kunis dachii fi bishaanitti adda bahee. Bishaan lafaa san keessaa guyyaa bita qaraa uumaan horoo jedhamtu baatee bishaan san keessaa. Horoo jechuun aadama jechuudha. Sigalte bahee mil'uu waaqaatiin horoon san bakka lama bahee jaa Oromoon. Akkana dhugeeffachuu ture Oromoon. Amantii mataa isaa qaba hatti dhugeeffachuu ture. Kanaaf irra duulan uummanni qarooma isaa san jechuudha. Namooma qaba gaa. Ani namaa ja'a mire. Even amma dhiyootan roon deemu jiru maali? Oromoo koo bamaadheeffataa baguddifachaa jaaniituma irratti bandiin bazzaa waan akkasii takka jaan sigalte hinaaffaadha isaa waan hin qabneef. Oromoon ilma dhukkee qaba, ilma mitii qaba, ilma guddifachaa qaba, ilma gudeedaa qaba. Sigalte ilma mitii jechuun hadhaalanii firraa darbanii lafaa fuutee guddifattu jechuudha. Yoo raada baate harkitee mitii irra deemtu fuutee guddifatte ilma mitii ilma kiyya jee fudhata. Namooma beekaa. Ilma dhukkee jechuun duula ganda tokko deemanii yeroo ganda san cabsan namni ilmoo facaasee fiigaa miree ilmoo san ilmoo diinaati jee ilmoon bofaa bofa jeen ajjeesu Oromoon ilma dhukkee jee fudhee maxxanfata. Sigalte ilma guddifachaa hakaree hundana tartiibatti seenan san asaalama siin hima san ha gudeedaa ha jaartii irraa dhale. Sigalte namooma akkanaa kana qabaachuu ture Oromoon. Even ilma funyooti jira. Ilma funyoo jechuu dhageessanii? The unique Oromoo keessa malee addunyaa tanarratti mul'atee hin beeku. Oromoo keessa malee ilma funyoo. Ilma funyoo jechuun funyoo ni beektanii mire? Haadee jechuudha. Abbaan kiyya ana qofa yoo qabaate namni tokko dhufee ana na ajjeese. Abbaan kiyya ilma malee hafee bara. Gosatti iyyata. Gosti tan gosa gurbaa sanii yaamaniiti abaluun keessan hidda nu ciree nu haa adabamuu jaan. Adabbiin Oromoo nama nama ajjeesanii ajjeesan. Leevila saalaalanii jechuun akkaataa saalaalanii. Kana namni kun dhugaadha balleessee haa ajjeefamuu jetti gosti nama sanii gaa. Ana baaxiliin ajjeesee mire. Yeroo nama kana ajjeesuuf fannisan ni fannisan. Osoo lubbuun nama sanii irraa hin baane abbaan kiyya dhaqee haada san irraa mura funyoo san. Nama san fuudhee ilma isaa godhata bakka kiyya buufata. Ati nama ilma kee ajjeese bakka ilma keetii ni buufatta. Leevila humanity Oromoon irra geessee tusan ture. Ilaa irratti ilmi namaa irra ga'uu hin dandeenye waan kanarra. Nama ilma kee ajjeese ilma godhachuu jechuun hanqam takka nama suuwanneessu agartanii leevilli Oromoo hanqas takka deemi. Haarra Oromoo xabbaaf jaanii wallaala isaan beetee jibbisuu irra uuman kanaa miti. Dhugaa Oromoo badee dhugaa haa barbaannu wanni jennuuf tanaaf. Dhugaan Oromoo haa barbaadamtu. Sirna gadaa qaba. Gadaa durallee sirna mootiitiin bulee jira. Even Queen of the Era of the Queen jaanii xalaaleedhaan bulee jira Oromoon. Dhalaa shanii bulche.
hoyyoo gotoyyee laliila sooyyee qalloo qasooyyee akkuma nooyyee jaanii dhalaa shanii bulche Oromoo wal duraa fuudhanii jechuudha sirna dhalaan bulchuutillee Oromoon qabaachuu ture abiyyilleen karuma san deemu jiran fakkaata I don't know so Oromoon qaroomaan guddaa ture Oromoon waa hundaan guddaa ture humanity first jaa Oromoon namoomatti amana nama haja nama jechuun amma anuma jennaami na maa sambattan tura anuma jechuun uumaa na fakkaattu jechuun ija lamaan qaba ija lama qaba funyaan hin qabu funyaan qaba anuma haja hanqeef jaalatu yoo jaalate nama san namooma qabaa jennaama namarra maal dhufe jechuun namooma agartan akkaataa uumama Oromoon itti kaayatu so wanni dhaamuu fadhu maali ani Oromoon aadaa gabbattuu qaba namni biraa akkana qabuun agarreen dhageenyaan immoo dabsanii nutti himu jiran dhugaatii eenyu tana barbaaduu qabna osoo wanni kiyya deegaa hin dhumne ergaatti qoota kataniin dhaamuu fadhu leevila abbootiin teenya bu'aa barnootaa jettu abbootiin teenya ni beeyti kalee gizee amma ijoollee xixiqqoo taphachiisan hibbakkaa jaaniiti manguddoon gaafatii ijoollee toora galgalaa kan oli qabanii hibboo jaa hibbakkaa waan akkanaa naa beekaa hin beekuu gizee jee maal jaaniin biyya naa kanni maaliif wallaalaan maal godhaga biyya isaa dabarsee kan naga kabeekoo biyya irraa fudhateeti barnoota isaa kanaan deebisaa himaaf jechuudha maal ijoollee barsiisuu jira jechuudha Oromoon bu'aa barnootaa namni barate biyya qabaa hibboodhaan uummatee barsiisuu ture har'a nuti leevila sanni jirra hin jiru kalee Oromoon beekumsa qaba kalee amma reefu isin hin jeesan beekumsi kun lama tokko kadhalootaan qabdu kaan immoo barnoota beekumsaa fi barnoonni adda beekumsa gizee jennu fakkeenyaaf namni tokko abaarsa tokko jira ko Oromoon mana nama hundaa jiru ka dhageessan waan beetu wallaali hawwan maal jaan mucaa waan akkanaan gootu waan beetu wallaali siinin ja'u jaan jala kaaya siinin ja'u durnuma ja'anii waan beetu wallaali wanni ati beetu maal dura akka haadhatee garaa baatetti ummaa isaa baatiim daa'imni haadha baraka san booda abbaa bara adeera bara eessuman haboo ollaa baraa dhufa barnoonni duraa kanaa mire waan beetu wallaalii waan beetu kana wallaaltu maaliif kaan barnoota eega waan beetu kana wayyoo ite booda amma torba akkana taate mana barnootaa si geessan achirratti akka ida'aata harkattuuf barnoota jaaniin kan immoo har'a maaltu dhufe mana barnootaa gizee deete ilmi namaa jaldeessarraa dhufe nama qaraasanii mire ansanumaan qare ilmi namaa jaldeessarraa dhufe hin dhufne yoo ta'eksiira Oromoon immoo ilmi namaa bishaan irraa dhufee jaa kuni maali tokko barnoota jechuun katti idaattuumi tokko immoo kawnuma waan barte kanaa itti wallaalchisanii jira falfala ittiin Oromoon waan obeetu kanaa itti wallaalchisan amma nuti barnootaaf dheennee falfalmne gallee jechuu bar jaldeessarraa dhufee nu barsiisan gaa das dhugaan Oromoo dhokottee wanni jennuuf kanaaf abadan dhugaan Oromoo barbaadamuu qabdi ammas nama biraarraa hin eegina nama biraarraa inuma hin eegina namuu ka viidiyoo kana ilaaluus haa ta'u ka mana taa'e ilaaluus mee manguddoo lafa bultan hooma gaafadha hooma takka isinii himan waan sanirraa waa fudhatta akkaataan itti afaan keenya uumamu akkaataan aadaan teenya hundinuu addunyaarraa adda afaan keenya addunyaarraa adda Oromoon maqaan kee eenyu jaami yoo dhufeemni maal jaa maqaan kee eenyu jool bara aboo ati maqaan keenya gostami gurbaa eenyuti jaan hin jaane wanta hin dhageenye manguddoon ammallee aboo ati gostami maqaan keenya ilma eenyuti jaan aadaaf qabnaami amantittis maal jaa inna khalaqnakum shu'uban wa qabaa'ila litaarafu jaabar akka wal beeytanii fi jaa Oromoo maaliif si gaafata si beekuu fi mire qaroomni keenya guddaa ture eessa ture qaroomni keenya guddaa arrammoo yoo ati akkasii gaafate gosummaa qaba namni kun jaan ifiif waan hin qabneef kaayisaan ifiif booddee waan hin qabneef abbaa takka abba torban lakkaawatan abbaa sadii afur yoo lakkaawwan Oromoo dhufan seexaan noo jaarichuuf irraa dhiisan hin lakkaawatan abbootii isaaniitu so dhugaa Oromootu bade dhugaan Oromoo haa barbaadamtu Oromoon kalee akkam jaaramu amma namni waa'ee konveeshina kanaa namaan na gaafate akkamiin laaltaa naan jaan aboo an akka nama dhuunfaatti Oromoon jaaramu ittiin gammadaan jeen akkuma fedhetti haa jaaramu maaliif namni jaarame wali fiduun laaftuudha nama faca'e immoo wali fiduun ni ulfaatti adda facaaha yoo bakka takka jiraate immoo humna ta'a waan fedhe naa jaaramu kalee Oromoon jaarraa 11ffaa 12ffaa keessa hedduu irra roorisaa lafa isaatiin irraa fudhatanii amantiin adda addaa amantiin islaamaa amantiin kiristaanaa hundi irra dhufte
eenyurra walalan oromoorra walalan oromoon qabaataa waan ta'eef lafaa fi aadaa fi amantiillee waan qabaachuu tureef isa kana jijjiiruu irratti hundinuu gahee mataa isaanii baatan yeroo kana oromummaan baddee jechuudha. Kana riikavar goosisuuf damdamachiisuuf jechuudha jaarraa 15ffaa oromoon walitti qabame baaleetti walitti qabame akkamtu nu wayyaa akkamitti diina kana ofirraa dhoorkuu dandeenya jaaramuun murteessuu ta'uu isin eemusuuf beeka. Maal godhee sulula riifti vaaliitti kanaatu oromiyaa bakka lamatti adda baasa. Oromiyaa tana gama bahaatii fi gama dhihaatti adda baasa bakka lamatti. Lamaan gamanaa fi kana ituu humbannaa fi sikkoo mandoo jaaniin. Sadeen gama sitti hafe sabboo goonaa kama boorana yennuun kana maccaatuu lamni kawalekkaa jiru kana raayyaa fi asaboo jaanii gama kaabaa warra jiru san. Shan kanatti istiraakchara lafaa qabaachuu ture. Akkasumatti odaas 5 qabaachuu ture. Odaan 5 hin dhageenye. Ituu humbanna ogaa dhufte odaa bultuun qaban. Sikkoo mandoo ogaa dheete odaa roobaa qaban. Sabbo goonaa gidee dheete boorana bira odaa gaareessaa qaban. Maccaa fi tuulama walakkaa jiru odaa nabee qaban. Raayyaa fi asaboo gidee dheete odaa makoodii jaamuu qaban. Odaa 5 ni qaba. Akkasitti lamaan gamaa fi kana maal jaan barii aantu warra gama barii aanu jechuudha. Warra gaman iyyuu sadeenoo maal jaan manitti aduun gidee asii baatu booroon jennuuti. Booroo aanaa warra booroo jiru sadeen jechuudha. Warra barii jiru lamaanii fi warra booroo jiru sadeen. Booranaa fi barii aantutti jaarraa 15ffaa wal jaaree lafaarra Oromiyaa jennuun tana asiin hafe jechuudha Oromoon. Jaaramisi murteessaa yeroo dheeraa maal dhaga'u turre waldaa maccaatuu lamaa waldaa sikkoo mandoo hin dhageenye. Istiraakchara duraanii sani kamtu hafe jechuudha amma waldaa ituu humbannaa sabboo goonaa maccaatuu lamni jira raayyaa fi asaboo achitti deebisuun san barbaachisaadha jechuudha. Abbootii teenyaa qarooman nu dursu ture egaa namooma waan qabaniif isaan leevilli isaan itti ilaalan gizee hundaa'u namooma waan jiru qabdi abbootiin teenya. Maxxantummaa fi gartee xabbaabii fi waan uummannu hin jiru kana Oromoo gonkumaa yaadeen beeku. Qulqulluu kanarraa namooma waan jiruuf leevila sanirratti ifaa hubannuu jechuu barbaadeeti jaaramuu yeroo hunda murteessaadha. Yeroo hedduu wanni ka'u maali waa'ee diinagdeetii ka'a. No Oromoon waa sadeen nuu kufee jira diinagdee qofaa miti hawaasummaa hin jaaramne adda faca'ee jira. Jaaramuu qaba jechuun dhaaba siyaasaa jaaramuu qaba jechuu miti. Wal quba qabaachuu qaba wal hubachuu qaba jechuudha. Gura tokko hawaa hin dhaga'u qabaachuu qaba. Daas jaaramuu jechuun san booda liidarshiippiitti dhufa gaa. Liidarshiippii isa maqaa baafatee caaseeffama godhatee akkamitti akka wal jala deemu ni beeka san manguddoo irraa fudhachuu hin deessan caaseeffama isaa. Ammoo katti aanu ikonomikaalii diinagdeen waan irraa haasa'uu dandeenyu miti waan karaa dheeraati bunaa fi jimaan asii dhiisii kuduraa dinnichaa fi timaatimii fi kanaahu Jabuutii ergan amma Mojoorraa Qaallittiirraa Asallaarraa hundarraa Harargee dhiisii bakka hundarraa Oromiyaarraa dirree dhawaa dhufa kuduraan gizee bitan baadiyyaarraa kaashii bitan daldaltoonni kan jechuudha. Eega qafiira dhufe booda Somaaleen dhuftee qafiira irraa fuuti. Maaliin fuuti? Liqiin achirraa eegalti. Fuudhanii Jabuutii geessanii gurguranii maallaqa yoo fedhan ni bade jaan yoo fedhan akka fedhan jaanni maallaqa san gad deebisan. Lakki akkas hin goonu nuti maaliif hin daldallee jetteeti naggaadeen teenyee fi eegalte Jabuutii geessu. Gizee dinnichaa fi timaatiin makiinaan fe'amee Jabuutii dhaqe. Gumruuka Jabuutii keessa tursiisan beekaa waraqaan maarreen dhumne dikiraasiyoonni dhumne maarreen dhumne jaaniin. Timaatimii fi dinnichaan guyyaa lama makiinaa keessa taa'ee jechuun bishaan baase. Aboo kasaarree nuti isaanuma jala dalagan ofirraa hin dandeenyu jaan. Teeknikaalee hawaasa keenya torchuu godhan jechuudha. Lagni raamisa akkamii akka ijaarame akkamitti akka diigames ni beektan. Arra haa jaaramnu jira Oromoon. Amatti 27 duruuma manguddoon laga raamisettee ijaartee jirti. Booranaa bareentuu jaanii ijaaranii jiran. Garuu rakkinni jiru maali? Nuutu ifiif wal diigaa. Wal jaarraa hadiigus nuti. Maaliif dubbiin waan beektu wal laalisan egaa. If baruu qabna. Gaafaan ani if bare obboleessi qiyyaas if bare san booda wal barree jechuun lamaan. Ani osoon if hin barre yoo isa barbaaden ta'u waan fokkottuu taate jechuudha. Sigalte? So if barbaaduu qabna if barbaaduuf immoo seenatti deebi'aa Oromoon kalee akkam ture akkamitti if beekuu ture sigalte? Maalummaa Oromoo kana Oromoo jechuun maali? Gadaa jechuun maali? Hiikan qabu? Maquma akkanuma deemu. Hiikaa qaba hundinuu. Amma Soomaalee yoo ta'e irraa ilmoo jechuun Soomaal. Wayyaanee jechuun shiftaa jechuudha. Amma raayyaa fi asaboo qadamaa wayyaanee jaaniin Tigiroonni. Abbootii teenya isaan irraa dhaallee jaan. Nuti daagamaa wayyaaneedhaaf hin jaamallee zeenaa hin faan. Nuti shiftaa lammee isaati shiftaan duraa isaani. Bara 1928 Haile Sillaaseen xiyyaaraan isaan tume egaa. Sigaltee raayyaa fi asaboo jechuudha.
even gaafat xaaliyaan dhufee xaaliyaan gizee biyya irraa deebisan abbichuu dhageessanii tulamaa kana abbichuu nagaa reerra marmaariini achittuu nagaa qoreensi waraanii jaan wallee keessatti abbichuun san goota xaaliyaanii wajji duuluu ture xaaliyaan deebisuuf deemuu ture Oromoo raayyaa fi asaboo immoo xaaliyaan kana jaalatanii Haile Sillaasee dha'uu turan maaliif isinii fi bulchuu qabdanii hoodhaa qawwee jee xaaliyaan dantaa isaa fadhullee isaan sossobuu ture isaanis mirga isaa harkachuun isaaniif ona turte abbichuu warra ajjeesee isaan Haile Sillaasee ilma Tafarii Boqonnaan guddataati innis gamuma keenya deebi'a Mangistuu Hayilamaariyaam waldee ayyaanaati innis gamanuma dhufu ilmi Yaasuu ilma Mahammad Aliiti wallo Oromoo magal Oromootu Oromoo diigaa jaameeti maqaan ubaasan immoo reaalitiidha arra nuti ilaaluu qabna gaa dhaloonni ammaa kun akkamitti if barbaada Oromummaan kalee Oromoo jennu nama tokko yoo waan manguddoo keessa waan jiru tokko namni tokko yoo garaa qulqulluu ta'e aboo inni kun Oromoodhaan saajaan nama biraatti illee yoo ta'e barfadhu Somaalee fudhu Amaara ta'u qulqulluudha jechuu that's the meaning of Oromo qulqulluu jechuu bikka biraan qabu Oromoo ni beektanii filter godhu jechuu ormeessuu jechuun qulqulleessuu jechuu Oromoo jechuun qulqulluu jechuu that's it Gadaa jechuun akka uummanni gaafii daajanii no afaan Oromooti nuuf himanii afaan Oromoo gaadii ni beektanii horii gizee aannan irraa ilman miila isaa haadaanidha ni gaadiyan gaaduu waan takka eegumsa sirna eegumsaa jechuu bar sirna gadaa hoggaa jennu gaada jechuun si galte waan definition biraa ittiin uumanii nu himanii miti kun waan abbootii teenyaati so we have to find the truth jechuu fadheeti isin dheeradhee galatoomaa umrii gaarii qabaadha